Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kabajamtootaaf jaallatamtoota obboleettiiwwan teenya kan garee zikrii shamarran jannataa jalatti argamtanii fi obboleeyyan keenya kan sagalee keenya kana dhageettan hunda keessanuu, baga Rabbi jiraachisee sa'aatii kanaan isin gahe. Akkasuma baga Rabbiin jala bultii ji'a Ramadaanatiin isin gahe. Nama guutuu isaa soomee fixatee keerii isa keessa jiru hunda argatu Rabbi isin haa taasisu. Kan hafe nama ana ahlii keessa wajjin itti deebu Rabbi isin haa taasisu jecha. Inshaallah, warroonni garee kana keessa hin jirrellee zikriilee garagaraattu asirratti baratamaa, dhuftanii barachuu ni dandeettan inshaallah. Kanaaf immoo tiyyuu jechuudha, zikriidhuma kanaan dura barataa turre obboleeyyan keenya kan garee zikrii shamarran jannataa keessa jiraniif hiikkaa isaa barana jechuudha inshaallah. Du'aa yeroo hilaala yookiin baatii argan jedhamu hiikkaa isaa baranna jechuudha. Du'aayin kun baatii kamuu keessa hin jedhama, garuu baatii Ramadaanaa waan namni hundi isa eeguuf, waan namni marti bahiinsa isaa eeguuf, yeroo baatii argan jedhama jechuudha. Ji'oota kaannin keessa immoo guyyama argan jedhan jechuu, waan namni bahiinsa ji'a sanii akka baatii Ramadaanaa kanatti hin eeyneef. Inshaallah, hiikkaa zikrii yookiin du'aayii kana baranna. Qaamaaf qalbiin nu duukaa turaa jechuun affeerraa kenna. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota obboleeyyan garee zikrii shamarran jannataa jalatti argamtan, akkasuma warroonni sagalee keenya kana dhagayaa jirtan hundi keessanuu, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu isin jedha inshaallah. Akkasuma baga Rabbiin ji'a Ramadaanaa kanutti seenaa jiru kanaan isin gahee, jaalbultii isaatiin baga Rabbi walumaan nu gahee, warra itti deddeebi'ee soomu nu haa taasisu inshaallah. Asumaan zikrii kalee dheengadda barataa turre amma immoo hiikaa isii baranna jechuudha inshaallah. Zikriin tunillee jiinii addisii yeroo nutti seenu, ji'uma kamuu haa ta'u, baatii Ramadaanaa haa ta'u, ji'a biraatu haa ta'u, inshaallah yeroo san jedhamte jechuudha. Kanaafuu obboleettiin tiyya afaan Oromootiin isinii hiitii, ani immoo Arabiin isinii dubbisaa. Baarakallaahu fiikum, hundummaan keessanuu qaama qalbiin nu qalbisaa isiniin jedha inshaallah. Bismillaahi. Allahumma ahillahu alaynaa. Allahumma jechuun yaa Rabbi, ahillahu jechuun baatii kana baasi, calaynaa nurratti baasi. Bil'amni wal iimaani. Bil'amni jechuun nagaha nurratti baasi jechu, wal iimaani jechuun imaanallee nurratti baasi. Muraanni nageenyi nu keessa jiru nuuf turuu jechuudha. Wal iimaani jechuun imaanni keenyas nuuf turuu jechuudha. Nama ji'a bayaa jiru kana keessa kafaruu miti, nama imaanni isaa turuuf nu taasisi. Wassalaamati wal islaami. Wassalaamati jechuun nageenyanillee. Amniin duraa kuni waan sodaatanirraa jechuudha. Wassalaamatiin ammoo waan silaa namatti dhufuuf taa'u, balaa namatti dhufuuf taa'u jalallee nagaa nu baasi jechuudha. Haganuma addaan gora. Wal islaami jechuun siima sakamuunillee, karaa islaamummaa irratti siima sakamuudhaan, islaamummaa irratti nu sabachiisuudhaan nuuf baasi jechuu baatii kana. والتوفيق لما تحب وترضى. والتوفيق لما تحب وترضى jechuun ammas nu gaxxamsiisuudhaan jechuudha, waan jaalattu. Lafzimatu addaan gora malee hubbii fi ridalleen ma'anaa afaan keenyatti tokkuma, yaa'ni jaalaluma jechuudha. ربي وربك الله. Hila Rabbii jechuun Rabbiin kiyyaa fi warabbuka Allahu, Rabbiin keellee Allaahidha, baatii kanaan jedhama jechuu. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo du'aayii kana kadhatan Rabbiin kiyyaaf keellee Allaahi wanti jedhaniif, nama ji'a gabbaru jira, nama urjii fi aduu gabbaru jira. Shirkirraa ilmi namaa isaanirratti ilaallatee akka qulqullaa'uuf, akka ji'atti sehaa hin banneef, akka ji'atu waa uuma yookiin ji'atu rabbiyyummaa qaba hin jenneef, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam isallee Rabbitu uume jechuu ibsuuf Rabbiin kiyyaaf Rabbiin keellee Allaahidha jedhan jechuu. هلال وخير ورشد. Hilaalu khayrin wa rushdin jechuun baatii khayridhaa nuuf taasisi, kan qajeellumaa nuuf taasisi jedhan jechuu Rasuulli alayhi afdali salaati wassalaam. Wallaahu a'laa wa a'lam. Yoo dhugaa qaxxamne Rabbii keenyarraayii, yoon dogongorre shayxaana fi nafsiyaa teenyarraayii, waan dogongorre irra nu taraa isiniin jenna. Afwan lillaah, afwan lillaah. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Maashaa Allah, tabaarakallah. Obboleettii teenaa tan afaan Oromootiin nu hiite, Rabbiin jazaa kee jannatul firdoosin siif haa kafalu. Jazaakillaahu kheyri, insha Allah. Obboleeyyan tiyyaa hundi keessanuu akka irraa fayyadamtanii, waan kana sirritti dhageeffattanii, gattoyxanii biraa fiiguu osoo hin taane, dhageeffattanii haffazdanii itti fayyadamtan. Obboleeyyan kiyya, nuti duniyaa tanarra idime zalaalamii taa'uun hennu. Boru duunaa, iftaan duunaa, daqiiqaa sakandii keessatti duunaa hin beeynu. Kanaafuu obboleeyyan tiyammee gara kheyrii kana haa dachaanuu, kheyrii kana haa carraaqannu, kheyrii kana jala haa deemnu, kheyrii kanarratti walaa jajjabeessinu, walaa guddifnu isiniin jedha. Baarakallaahu fiikum. Jabaadhaa, haa jabaannu, walaa jajja. Egaa kabajamtootaaf jaalatamtoota obboleeyyan keenyaa, haga ammaatitti waan nu wajjin turtaniif irra deddeebinee dachaa galatoomaa isiniin jenna. Chaayinaala Amuu Firii yookiin immoo Qura'aanii wa Xabakii Farahatiisa jedhu kana dirqamaan osoo hin taane fedhii keessaniin, jibbaan osoo hin taane jaalalaan akka subscribe, like, share, comment nu gootan abdii guddaa isinirraa qabna, inshaallah. Galatoomaa. Ramadaani ramadaana kheyrii isinii haa ta'u. Nama kheyrii irratti wal argu Rabbi nu haa taasisu. جزاكم الله خيرا. Jajjabaadhaa isiniin jedha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على